إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة دلالة وكل دلالة في النار. معاشر الإخوة والأخوات، أحييكم بتحية أهل الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan Rabbi سبحانه وتعالى galanni haa ga'u رب العزة والجلال. Haa ta'u, haala gartee rakkoo internet irraa yeroo feenetti gartee seenuun xiqqoo ni ulfaata. Duuba waa hedduullee laalu jirra, waa hedduu deddeemnee waan addaallee argu jirra. Wanni nama naasisu ni jirti, wanni nama gammachiisullee numa jirti. على كل حال, waan garii insha Allah gaman gartee irraa dubbachuu teenyufaa waa hedduu jira. Haa ta'u, duuba haalli biyya tana keessatti waa argan, wanni gariin hedduu gartee waan ajaa'ibaati, uuma addaa. Ajaa'iba, waan gariin nama ajaa'ibsiifti. Sagalee maal hin dhagahimu yaa ikhwaani? Sagalee maali? Sagaleen tun hin taane, qoonqa hin dhagahimu saa. Duuba wama ajaa'ibaa gartaa zamana namni gartee zamana amantii fi gartee siyaasaa waliin laaqamtee waan garii ni ajaa'ibdaa. Wanni gariin gizee ati ilaaltee wallaalummaa gartee ummataallee gizee ilaaltuu, haala deemuu gizee ilaaltuu, gariin akka malee du'aa itti hajamti, gariin akka malee daawwatti hajamti. Yaa ikhwaani, amma ol qabeemi. Duuba mee qissaa ajaa'ibaa takka, waan ajaa'ibaa siyaasaa gartee Hajjaaj ibn Yusuf As-Saqafii nama jedhamu. Hajjaaj ibn Yusuf kun yoo ati ilaalte nama gartee Quraana kana juuzaan gartee wanni godhee lafa kaayee irraa tokko. Nama kana Ibnu Kasiir akka irraa dubbatetti nama ajaa'ibaati, nama hedduu gartee nama mujrima, nama hedduu fixe. Hajjaaj ibn Yuusuf kun, Hajjaaj ibn Yuusuf As-Saqafii nama jaamu, nama ajaa'ibaa, nama habbata karaamata hin qabne, nama Rabbiin subhaanahu wa ta'ala habbata karaamata keessan kaayin. Akkaataa inni itti gartee Sayyid ibn Jubeer ittiin ajjeese qissaa hedduu gartee garaa nama balleeysitu, waan ajaa'ibaati. Haa ta'u duuba, namayyuu gartee dawlaan mootummaan adda addaa, zamana gartee mootummaa Umeyyaa, Banii Umeyyaa, dawlaa gartee isaan bulchuu turan, siyaasaan isaan fayyadamuu turan. Hajjaaj ibn Yuusuf kun nama ajaa'ibaa. Ibnu Kasiir waan jedhu, nama dura dursoo akka gartee haati isa deeysetti dhiiga obaasanirraa tokko, odoo harma haadhaan luugin dhiiga obaasanii jee. Dhiiga dhuge, dhiiguma obaasan, ajaa'iba. Akkana jaa Ibnu Kasiir Albidaayatu Wannihaayaa keessatti, kitaaba isaa Albidaayatu Wannihaayaa, Albidaayatu Wannihaayaa keessatti, Hajjaaj ibnu Yuusuf wayta haati isa deeyse odoo harman luugin aanan obaasan, dhiiga obaasan. Aksar namni inni fixe arguuf teenya. Mee gaafii deebi'ii mobile tokkichaa kana kanaa gartee humna qaba kana ibiibuu, gartee internet xiqqoo gartee wayyaa itti goone, mobile kaan ni'uun kaasu akkam gootanii dawwaltanii gaafattarre? An silaa isinumaaf godha, walaakin humnatti gartee wanni isan godha, kaardii itti naqee waa cufa wanni godhee ni'uun kaasu, imoon kaasu. Guyyaa yoo ganama subiifaa taate malee, subiifaa yoo taate malee imoon kaasu. Akkam godhee duuba gaafii deebii akkamii godhame? Silaa namni gaafii deebii malee waan biraa beektaa hin beeku. Duuba Hajjaaj ibn Yuusuf duuba Iraaq bulchuu ture. Akka haadha garaa bu'eetti gartee odoo harmaa haadhaan luugin aanan obaasan, dhiiga obaasan. Sigalee dhiiga obaasan, dhiiga dhugee Hajjaaj guddatee Iraaq bulchaa. Oduma akkasitti Iraaq bulchuuti nama godhe, waraana godhatee akka gartee biyya Iraanii fi Afgaanistaan jidduu jirtu, Iraanii fi Saajistaan biyya ja'amtu, achitti gartee lolli akka godhamu deemee akka gartee biyya san cabsuu godhe. Sigalee imoon umaa hin kaasu bar, imoon kaasu akkam godhee wanni godhe? Hin kaasu. Tokkichuma kana mobile kaan immoo imoo abba takka wanni hin godhu, laafa akka malee intarneeti kana. Duuba gartee Ratbiyaal biyya ja'amtu, malika gartee Iraaqii fi Iraanii fi Afgaanistaan jidduu jirti magaalaan tun, Sajistaan jedhaniini. Magaalaa tana dhaqiitii cabsi jeen. Abdurrahmaan ibnu Ash'as kanaan ni dhaqee, duuba ni cabsee. Wayta lolaan cabsee, lolaan wayta cabse kana, duuba gartee saboo je'een wali qabee jechu. Inni amiira tahee Hajjaajumaatu erge. Eega biyya san cabsee ganda control godhe booda, saboo deebineetuma isa kanaa yoo dhooyneeo, isuma kanaa yoo dhooyneeo jeen. Bee'aa naa seenaa, baallama narraa fuudhaa jeen, akka gartee na jalaa garan galle. Haya ja'an. Lola banan, gam tokkoon gartee dhawan Hajjaajiin. Hajjaaj kun lafa balleeyse itti gallakkiseeni, itti gallakkisee Hajjaaj waraana ida'atee dhukkee godhe. Waraanni akka jirutti inni booji'ee qaqqabe, kaan harka kannan. Wayta qaqqabu waan jeen, isin ani amiira gartee, ana amiira, baallama kiyya diidanii lolanatti gootanii waan je'een. Wayta qaqqabee tawbachiisu, isin kafarta, isin gartee baallama kiyya diidan moo hin diine? Diine. Duuba kafartan moo hin kafarre? Nama ee kafarre je'e ni dhiisa. Kafarre, ee gartee tawbanne wly yoo je'e, ee kafarre yoo je'e, nama je'ee ni dhiisa. Ka lakki hin kafarre je'e mormarraa darba sayfiin. Mormarraa darba. Hajjaaj ibn Yuusuf As-Saqafii. Kana duuba gaaf tokko rajulun ajuuz, jaarsa dullacha tokko ka gartee lolaas dhiisee moggaa taa'u, fiifuu gartee dulloomee, jaarsa amata 70 ka ifiifuu lola wanni hin jenne, bahara kana jidduu usee taa'u, hanqa lolli guddaan san godhamu usee taa'a. Wayta lolli Hajjaaj injifate as bahe. Eeysaa dhuftee jeen ati? Wayta lolli lameen walitti oowween ani mogguma san taa'ee walin laala, gizee ati injifatteen as bahe jeen. Bi'isa maa qulta jeen, wanni ati jettu. Kottu as bahi jeen. Koo as bahi jeen. Ati amrii tiyya godhuu dhabuun achi duubatti gartee taa'uu san, ajaja kiyya kan goone, bahara duuba teeysee wali nu laaluu san, amrii tiyya godhuu dhabuun kafartee jeen. A'uuzu billaah jeen. Ani umrii tanaan kafruu, amata 80 aman meeqa gartee Rabbi gabbaree hin kafarree jeen. Dide jettee jaarsi. Wayta kana duuba izan naqtuluka jeen, eegasii gaa si jeefnaa jeen. Bar ganaa Sa'iid ibn Jubeerii walit dhufanii, aalima guddaa ulamaa hedduu fixe, taabiyyoota jechuudha. Jaarsa ama 80 kana idan naqtuluka jeen, in qataltanii jeen, yoo na ajjeefte, fa wallaahi maa baqiya min umrii jeen, umrii tiyyarraa wanni hafe hin jiru jeen, illaa dhimmul himaar, hanguma wadalli harree gartee dheebatu tokko jeen. Harree wayta dheebotte deebitee maas dhuydii, hangasuma takka umriin tiyya ta haftee, na kuchiiftus na kuchiisi jeen. Ani immoo kafre hin je'u jeen tan. Dide jechuudha. If'al maa badaa laka jeen, waan sii mul'atu dalagi jeen. Faqaala al-Hajjaaju lijundi min junuudihi, waraana isaatiin waan jeen, idribuu unuqahu, jaarsa mormarraa darbaa jeen, seeyfii ni dhaabbatan waraanni isaa. Seeyfiin mormarraa darbaa jeen, qa godhanii jaarsa mormarraa darban. Amma gaa wasalat al-akhbaaru, oduun ni geeyse Sa'iid ibnu Jubeer, bikki nuti barbaannu asi. Isaa fi Sa'iid ibnu Jubeer darasaa Abdallah ibnu Abbaas, aalima guddaa. Sa'iid ibnu Jubeer jechuun aalima guddaa. Sa'iid ibnu Jubeerilleen gaafa gartee Abdurrahmaan ibnu Ash'as isa dura dhaabbatu, lola gartee amiirri inni erge ganda cabsee Hajjaajitti as deebi'u warra deeggarerraa tokko. Kana zaalimaati cabsi jaaniini warra deeggarerraa tokko. Eenyu? Sa'iid ibnu Jubeer faan, ulamaa'iin hedduun jechuu ni deeggaran. Cabsi sirriidhaa jaanii gartee deeggaranii jechuu. Eegasii duuba as deebi'ee Sa'iid ibnu Jubeer barbaadu seene. Sa'iid ibnu Jubeer ajjeesuudhaaf. Kana Sa'iid ibnu Jubeer ni dhaga'e duuba. Hajjaaj ibnu Yuusuf si barbaadu jira, si ajjeesuu fi waraana gartee hedduu fixe. Kun meeqaa ol mormarraa daddarbee fixe. Warra gartee nuti hin kafarre jee. Hajjaaj ibnu Yuusuf jechuudha. Sa'iid ibnu Jubeer duuba gartee ni baqate. Walaa tulquu bi'aydiikum ila tahluka aayata jettu tana fudhatee qabateeti, harka keessaniif hin halaakinaa ta jettu tana qabatee ka'ee Makka baqate. Eenyu? Sa'iid ibnu Jubeer. Waan ajaa'ibaa. Makka baqatee ama 10 ture. Kana duuba gartee ergamtuun Sa'iid ibnu Jubeer, si galee, basaasni isaa Makkatti gartee aboo dhufee, abaluu abaluu dhufe. Kaana rajulun sayyi'u sayr, badaa nama hamaa ka gartee akkaan badaa, Khaalid ibnu Abdullaahi al-Qusarii nama ja'amu. Khaalid dhufee jedhaniin Sa'iid ibnu Jubeeriin. Gurbaan kun basaasa isaati, mootii gartee itti aanaa wanni isaati. Sa'iid ibnu Jubeeritti si kannaa, ka'ii baqadhuu jedhaniin. Faqaala Sa'iid ibnu Jubeer waan je'e, wallaahi laqad farartu hattaa istahyaytu min Rabbii. Aboo baqadhe hangaan Rabbii kiyyarraa qaanfadhu takkatti, ama 10 gurbaa kana jalaa baqadhe, abadan hin baqadhuu je'e. Bar seenaa ajaa'ibaa ta Sa'iid ibnu Jubeerii fi Hajjaaj ibnu Yuusuf jidduu siyaasaa gartee addaa ta godhamte jechuudha. Wayta kana duuba. Hin baqadhuu jeewoo jennaan gaa waraanaan fuudhanii bikka inni jiru suutatti qoratee arkuu wayta beeke, waraana teeyyee deemaa qabaa fidaa jeen. Shanshalataan sibiilaan gil godhanii fuudhanii fidan. Said ibnu Jubeer aalima guddaa jechuudha. Wayta fidanii dhufan duba eeysa geeysan? Waan ja'aniin, direct gartechi si geessinaa ja'aniin, Said ibnu Jubeer bira, Hajjaaj ibnu Yuusuf bira si geessinaa ja'anii. Yaa Said ibnu Jubeer, wayta kana duuba gartee aalimtichi kun halkan quraana qara'aa, halkan salaata leelii dhaabbachaa bulaa, guyyaa soomanaan oolaa, dila isaan hidhanii deemaniin. Kana miciyyoon isaa xiqqoon itti dhufte. Miciyyoon isaa xiqqoon wayta dhuftee boochee irra rarraate. Akkana mataa qaqabateeti, "Yaa intala tiyya," jeen. هناك خرجت إليه ابنته الصغيرة التي كان يحبها حبا شديدا. Intala isaa ta akkaan jaalatu إذابا رفع دوبا سيد بن جبير. فرأته مقيدا، isaa gartee hidhaa، بالحديد، sibiilaan hidhan agarte. والجنود يسوقونه، waraana gartee isaa oofu arkan. Waraanni gartee kunooti gartee sibiilatti hidhanii jechuu. Rifattee booche miciyyoon. Boonyaa waan jeen, mataa kana haaqeeti kana godhee intala isaa jechuu. Waan jeen, قولي لأمك، ummaa teetii waan jettuun، يا ابنتي، yaa intala tiyya, ummaa teetii waan jettuun، إن موعدنا الجنة، jannatatti wal agarra ji'inii ayyoo teetiin, إن شاء الله، yoo rabbi fedhe, yoo rabbi fedhee jannatatti wal agarra ji'in ayyoo teetiin jee kute. Duuba gartee waraanni tokko waan je'een, "Yaa sheekh, afirraa si gallakkisaa, badeen harkaa badeen jaasiin gallakkisaati akkam?" Ennaani, "Laa," jeen. "A'aa," jeen, "Lakki, sababaa kiyyaan yoon an gartee na gallakkiftee ani badee, sababaa kiyyaan si jeesa Hajjaaj kunii, lakkii," jeen. فقال له سعيد: إنه سيبلغ الحجاج أنك أخذتني، فإن خليت عني خفت أن يقتلك، jeen. Yoo ati na gallakkifte si jeesaa, anuma geessi jeen. Boo isa bira fuudhi na geessi, Hajjaaj ibn Yusuf bira bar, nama badaa, mujrima badaa kana. Duuba gartee fuudhanii geeysan. ووصل الجند بالإمام الكبير، عالم guddaa kana waraanni fuudhee geeyse. Waraanni eessa geeyse? Hajjaaj ibn Yusuf bira geeysan Said ibn Jubairin jechuu. Wayta kana duuba waan jeen, فلما رأى نظر إليه، akkana laaleeti Hajjaaj ibn Yusuf حقدا. "ما اسمك?" jeen. "Maqaan kee eenyu?" jeen. Said ibn Jubair, Hajjaaj ibn Yusuf Said ibn Jubairi waan jeen, "Maqaan kee eenyu?" jeen. "Said ibn Jubairi," jeen, "maqaan kiyya." "بل شقي ibn Kasiiri," jeenati. Hajjaaj waan jeen, "Ati Said ibn Jubair maalii miti, Shaqiy ibn Kasiirii," jeenati, "hongawaa ilma hedduu." Jennaani, "بل كانت أمي أعلم باسمي منك," jeen. "Ayyootiyyaatu sirra beekaa," jeen, "maqaa kiyya. Maqaa kiyya ayyootiyyaa sirra beekaa," jeen. Hangarma deebiseef. Namtichi mujrima ajaa'ibaati. Eenyu? Hajjaaj ibn Yusuf As-Saqafi jechuu. Waan jeen, "ما تقول في محمد?" jeen. "Waa'ee rasuulaa maal jetta?" jeen. Taanii Muhammad ibn Abdullahi عليه السلام rasuula maan taa jeen. صلوات ربي وسلامه عليه. Hajjaaj, "Ee, نعم," jeen. "Dhagay," jeen. "سيد ولد آدم," jeen. "Irra caalaa ilmaan aadamirraa," jeen, rasuula islaami, نبي المصطفى، خير من بقي من البشر، خير من بقي من البشر، irra caalaa gartee ilma namaati، وخير من مضى، irra caalaa ammallee nama dabreetii jeen. Rasuulli حمل الرسالة وأدى الأمانة، risaalaa gartee fudhate, amaanaa gaggeeyse, ergamaan rabbii rasuulli صلوات ربي وسلامه عليه akkasiiti jeen. ونصح لله ولكتابه، kitaabaafis, quraanaas، ولعامة المسلمين، ummata muslimaa cufa hedduu fayyadee jeen, siyaasaa shari'aa keessatti. Hajjaaj waan jeen, "ما تقول في أبي بكر؟ Abi Bakar Siddiiqoo maal jettaa?" jeen. "هو صديق," jeen. "خليفة رسول الله سلم، itti aanaa ergamaa rabbii, dhuga dubbataa." Madiya hamiidan, faarfamaa haala ta'een, wa'aasha sa'iidan, jiruu gaarii jiraatee jeen. Maa taquulu fi Umar, Umar ibnu Khaxxaab hoo maal jetta jeen. Irraa baruuf deemanni. Huwa al-Faaruuq jeen, alladhii farraqa Allahu bihi bayna al-haqqi wal-baaxil. Faaruuq jeen Umar ibnu Khaxxaab, ka Rabbiin gartee haqaa fi baaxila isaan adda baase. Umar ibnu Khaxxaab jeyna ajaa'ibaa jeen. Wayta kana duuba, maa taquulu fi Usmaan, Usmaan ibnu Affaan irraa hoo maal jettaa jeen. Wahuwa mujahhizu al-jaysh al-usra, waraana gartee jaysh al-usra ka qopheeyse, waraana gartee qabeenya isaatiin, waa cufa isaatiin waraana Rasuulaaf ka qopheeyse isaa jeen. Maqtuul zulman, miidhatti gartee ajjeefamee jeen Usmaan ibnu Affaan. Haafiru bi'ri Roomaa, eela gartee ummata Roomaallee isaatu gartee qotee ummata Muslimaatiif gartee giiftii kannee jeen, gartee waqfii. Ammallee soddaa Rasuulaa ta'uun beekaa jeen, ka Rabbiin gartee akkaan gartee jaalatu. Ali ibn Abi Xaalib hoo maal jettaa jeen. Ali ibn Abi Xaalib ibnu ammi Rasuulillaahi sallam, ilma adeera Rasuulaa, awwalu man aslama min al fityaan, ijoollee xiqishoo irraa ka dura Rasuulatti amanee ta'uun beekaa jeen. Ammallee abbaa Hasanii fi Hussein ta'uun beekaa jeen, sayyidu shabaabi ahlil janna. Maa taquulu fi Maawiyata, Maawiya hoo maal jettaa jeen. Ni gaafate cufarraa waan jeen. Maawiya jechuun nama gartee ajaa'ibaa, sahaabaa ajaa'ibaa, nama addaati jeen. Haya, anarraa hoo maal jettaa jeen. Oofee gaamma ifitti dhufe asi gaabbikki jabduun. Sayid ibnu Jubeer aalima guddaa kana Hajjaaj ibnu Yuusuf Assaqafi ajjeesuuf seeyfii lafa kaayyatee morma irraa darbuudhaaf, aalima kana seeyfii lafa kaayyatee akka du'uus beeke. Eenyu? Sayid ibnu Jubeer jechuudha. Waan jeen duba, oofee oofee, anarraa hoo maal beeytaa jeen. Anarraa hoo jeen, maa taquulu fi nafsii, anarraa hoo maal jettamee, anarraayis dubbadhu jeen. Anta aalamu binafsika jeen, atummaanuu ni beeyta jeen, lubbuu ta'e siif beeka, siif beeka jeen lubbuu ta'e. Bal uriidu ilmaka anta fiyya, mee beekomsa ati gartee narraa beeytu himi jeen, ati narraa dubbadhu mee jeen, gartee narraa naaf himi jeen. Idan yasu'uka walaa yasurruka jeen, si aarsitii sin gammachiiftu taa'i jeen. Yoon si dubbadhe, yoo waan ati taate hime, humaa himi jeen, waan beeytu narraa himi jeen. Wayta kana duuba gartee, innii la a'lamu annaka mukhaalifun likitaabillah, ani niin beeka jeen, atii kun kitaaba Rabbii khilaafte. Taraa min nafsika umuuran turiidu bihaa haybatan wahiya fi halaaki, halaakni kee gartee, falaqad zahara minka jawrun fi sigale fi haddin, zulmii cubbuu ati ooftu, dila nama fixxe kana Rabbiin irraa si gaafachuu ta'a, maasiyaa ta'e, dilii ta'e, biqatli awliyaa Allah, awliyaa Rabbii fixxee jeen. Sataridu gadan fata'lam, boru gartee gaafa qiyaamaatti arguuf teeysaa jeen. Duuba eenyu? Sayid ibnu Jubeer duruma dhaabbatee jechuu, ati mootii zaalima, awliyaa Rabbii fixxee, ati mujrima namaatii, arguuf teeysa, dila nama gartee kana fixxee, siyaasaan tee fashala, gartee faayidaan qabdu, laal zulmii ummata irratti ooftee jeen. Dura dhaabbatee akka ajjeesus beeke. Wayta kana duuba, amaa wallaahi la aqtulannaka, siin ajjeesaa jeen, qitlatan lam aqtulaha ahadan qablaka, ajjeechaan si dura nam tokkon ajjeesinii si ajjeesuu ta'a jeen. Wala aqtulaha ahadan, nam tokkolleen ajjeesu jeen si booda, ba'daka, siin ajjeesa, ajjeechaan nam tokkon ajjeesin kaniin si boodallee nam tokkon ajjeefne si ajjeesuu ta'a jeen. Sa'id waan jeen, idan tufsidu alayya. Duniyaaya, duniyaa tiyya narra balleeysita, wa ufsidu alayka akhirataka jeen. Ati duniyaa tiyya narra balleeysita, ajjeeftee gartee qilleensa duniyaarraa na oofta, ani immoo akhiraateetiin sirra balleeysaa jeen waytaatin ajjeefte. Laala yaa ikhwaani, tufsidu alayya duniyaaka, duniyaa tiyya narra balleeysita, qilleensa duniyaarraa na galchita sigalee, ani immoo akhiraateetiin sirra balleeysaa jeen waytana ajjeefte. Hajjaaj maal jeen? Ikhtar linafsika ayyu qatlatin turiidu jeen. Mee filadhu jeen, ajjeechaa tam feetaa jeen. An aqtulaka, mee gosa kam irrattiin akkaan si ajjeesu feetaa jeen. Hajjaajii jaan Sayd ibnu Jubeyrin aalima guddaa kanaan. Bal ikhtar anta linafsika yaa Hajjaaj, atummaan filadhu jeen, akkaataa itti na ajjeeftu atummaan filadhu jeen. Ani hin filadhu, ati filadhu jeen. Hajjaaj waan jee: afa turiidu an afuwa anka, akkaan sii dhiisu ni feetaa jeen. Si dhiisuu jeen, firraa si ajjeesuu si dhiisuu jeen. Si galee? Sayd ibnu Jubeer maal jeen? In kaana alcafu fa min Allah, in kaana alcafu fa min Allah jeen, wama anta falaa baraa'ata laka jeen walaa uzra. Yoo gartee afwiin taate, dhiifamni yoo ta'e Rabbi bira jeen, ati immoo waan takka dhiifamaa walaa maalii walaa maalii waa takka jeen si bira akkasii jeen. Aboo, seeyfii fidaa jeen, seeyfii fidaa jeen. Amma ajjeesuuf deema. Seeyfii fidaa, fidi yaa mucaa jeen. Fatabassama, ni kofle Sayd ibnu Jubeer. Hajjaaj ibnu Yuusuf wayta seeyfii naa fidaa jeen, Sayd ibnu Jubeer ni seeqe, kofle. Hay, maaltu si kofalchiisa, sheeka jeen. Sigalee? Faqaala lahu Hajjaaj: maa adhakaka, maaltu si kofalchiisee jeen. Qaala, waan jeen: ajibtu min juraa'atika ala Allah, jeeynummaa tee Rabbi irratti jeeyna ta'uu kee kanaan na kofalchiisee jeen. Khaaliqa irratti jeeyna ta'uu kee, awliyaa hedduus fixxee akka anaas ajjeesuu deemtu beekee, jeeynummaa ati gartee Rabbi irratti jeeynoomte tanaan na ajaa'ibsiisee koflee jeen. Boo, ajaa'iba! Akka keetii kanallee numa qaba Rabbiini. Ajaa'ibaa bara, akka keetii kanallee numa qaba goytaan. Faqaala Alhajjaaj: aqtuluhu yaa gulaam, ajjeesaa, ajjeesi yaa mucaa jeen. Seefii fudhadhu, ajjeesi jeen. Faqaama Said ibnu Jubeer ni dhaabbatee, wastaqbala alqiblata, qiblata achi garagalee ayata kana qare: wajjahtu wajhiya lilladhii fatara الsamaawaati wal-arda haniifan wamaa ana min almushrikiin jee duuba. Allahu akbar! Laala yaa ikhwaanii, asirraa eegali qissaa hedduu garaa nama nyaattu, akka malee garaa nama nyaatti, yerootu hin geenye malee. Waan jee: faqaama Saciid ibnu Jubeer, ka'ee dhaabbatee qiblatti achi garagalee aayata kana qare: wajjahtu wajhiya, fuula kiyya deebise, lilladhii fatara الsamaawaati wal-arda haniifan, ay maa'ilan ila tawhiid, wamaa ana min almushrikiin jee. Gizeen ichi garagale, faqaala, waan jee: ihrifuu, deebisa abo waju anil qiblaarraa fuula isaa deebisa, kana sheeka badaa jeemma. Si galee? Eenyu jaa? Hajjaaj ibnu Yuusufii jaa. Deebisaa qiblaarraa, qiblatti achi nuu garagalaa seenumaa jeemma. Qiblaarraa gara biraa garagalchan. Maal jeeree Said ibnu Jubeer? Fa aynamaa tuwalluu fathamma wajhullaahi qareemmaas ayata kana qare. Hajjaaj ibnu Yuusuf ni dhagaya. Hajjaaj ibnu Yuusuf jechuun nama Quraana gartee tartiibaan akkanatti wanni hin kaaye, juuzaan kaaye. Wayta isaan qiblaarraa garagalchan, fa aynamaa tuwalluu fathamma wajhullah, ayata kana qare. Faqaala, waan jee: kubbuuhu alaa wajhii, fuula gaggaragalchaa, gaggaragalchaa fuula, akkanatti ajjeefna. Sigalee? Gaggaragalchaa fuula. Faqaala Saciid, Said ibnu Jubeer waan jee: mina wayta isaan fuula gaggaragalchan, biyyeetti dachitti fuula isaa wayta gaggaragalchan, ayata kana qare: minhaa khalaqnaakum wa fiihaa nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa. Allahu akbar! Ayata kana qare: minhaa khalaqnaakum, biyyeerraa isin uumne, wa fiihaa nuciidukum, biyyetti isin deebifna, wa minhaa, biyyeerraa ammallee, nukhrijukum taaratan ukhraa, gaafa qiyaamaallee nukaa isin kaasaa Rabbii jeeti humaa ganna garagalchaa jeen. Faqaala Hajjaaj, waan jee: idhbahuu aduwwa Allah, qalaa boo kana adawwii Rabbii jee. Said ibnu Jubeer baanaa beekadhaa. Said ibnu Jubeer jechuun aalima guddaa, darasaa Abdallaa ibnu Abbaasi. Aalima guddaa, darasaa Abdallah ibnu Abbaas. Yaa ikhwaani, darasaa Abdallah ibnu Abbaas jechuun aalima guddaa, aalima gartee sahaabaarraa barate. Sahaabaarraa baratee taabiyoota akka jiru barsiise. Taabii sheekha gartee Sa'iid ibnu Jubeer jechuun nama gartee yoo inni hedduu lukkicha isaa tokkootu gartee salaatu leeylii isa kaasa. Qoqqoqqoo wayita inni jee, lukkichi isaa wayita iyye, salaata leeyliif ka'e. Inni alaarmiin isaa lukku. Alaarmiin isaa lukku. Gaaf tokko duuba salaanni kuteeni, salaatu leeyliin isaan kutee, lukkichi hin iyyine halkan san. Qaxa Allahu sawtahu, kana qooqa isaa Rabbi isaa muruu. Gartee kana akkamitti irraan tan naani alaarmii gartee akkamitti naan iyyin? Namuma alaarmii moobaayilitti kaayyatee iyyuuf jechu, alaarmii moobaayil kana. Haati isaa waan jetteen: "Yaa Sa'id, yaa ilma kiyya, du'aayin tee lafan buutu. Abaarsi gartee maati lukkicha kana gartee abaarte." Lukkichi eegas booda ni iyyine. Lukkichi eegas booda ni iyyine. Sigalee lukkuun salaatatti nama kaaftii, hadiis sahihaati. Salaata nama yaamtii. Duuba gaa fuula gaggara galchan. Waytanni fuula gaggara galchee aayata kana qaree: "Minhaa khalaqnaakum", biyyeerraa isin uumne, "wafiihaa nu'iidukum", biyyatti isin deebifna, "waminhaa", biyyeerraa, "nukhrijukum taaratan ukhraa", boodalla isin kaafnennaani, "idhbahuu aduwwa Allah", qalaa kana adawwii Rabbii jeen. Aalima kanaan adawwii jeen. Eenyu? Hajjaaj ibn Yusuf As-Saqafi, nama mujrima ajaa'ibaati, ajaa'ibaati. Duuba Imaamu Zahabii waan jee: Hajjaaj ibn Yusuf waan dabarfate dabarfate, isaa fi gartee Rabbi isaa walin dhiifnaa jee dalagaa isaa. Yaa ikhwaani, duuba gaa farafa Sa'iid kaffee, harka isaa ol fuudhe. Harka ol fuudheeti kana jee Sa'iid ibn Jubeer, kana gachiisee jechuu. Harka ol fuudhee waan jee: "Allahumma laa tusallix ilhajjaaja alaa ahadin ba'dii." Allahu akbar! Dhaggeeffadhaa, du'aa'ii ajaa'iba, du'aa'ii aalima kanaa dhaggeeffadhu. Bikkii an gartee isinii wanni jiru bikka tana, yaa ikhwaanii, mee dhaggeeffadhaa. "Allahumma", jee, "yaa Rabbi, laa tusallix", hin moosisin, Hajjaajiin, "alaa ahadin ba'dii", na booda nam tokko akka hin ajjeefne, yaa Rabbi jee. Duuba "Yaa Rabbi, na Hajjaaji na booda nam tokko hin ajjeesin" jee. Nam tokko moosisin ana booda, anarratti tamaayyii godhiif, du'a maayyii nam tokko kan hin ajjeefne, yaa Rabbi. Ulamaa'in hedduun lubbuu bikkaan dhabdee, ulamaa'in hedduun biyyaa baatee, akka malee ulamaa'ii gizee inni gartee akka inni ta'u laala. Duuba wabaada wafaati Sa'id ibn Jubeer, qalemma isa ajjeese, kalloo jala hafee qale. Sa'id ibn Jubeerin ajjeese, gorre'e jechuudha. Tahawwalat ilhayaatu alhajjaaj ilaa jahiim. Wayta Sa'id ibn Jubeerin ajjeese, Hajjaaj ibn Yusuf Rabbiin dhukkubumatti gad lakkise. Hirriba yoo rafee baarageen lafaa ol ka'a, ni baaraga. Wanni isa qabattee maal jettaniin, buseen isa qabattee. Hajjaaj ibn Yusuf wayta du'e baarageetuma lafaa ol ka'a. Manaa maal itti dhufu? Uu, Allah, Hajjaaj ajjeese, uu, karaa kana cufa harka facaasaa deema. Eenyu? Sa'id ibn Jubeer jechuudha. Eenyu? Hajjaaj ibn Yusuf jechuudha. Sa'id ibn Jubeer na dhufe, Allah, Sa'id na dhufe waja. Alima guddaa, rahimahullah. وأخذ برجله ويفيق حجاج مذعورا، بارجة بارجة، وهو يصيح يجو للبا: أوه الله، سيد بن جبير ندو في وجه. وآخرا ما يرت دوبا غرتي سيد بن جبير، حجاج بن يوسف ما يرت غرتي دوي. Maaliin? Dhukkubuma kanaa, dhukkuba gartee buseen isa qabdee, oduma baaraguu, oduma fiiguu, oduma uuja'u du'e. Wayta inni du'ee boo'e. Odoon du'in duratti boo'ee: "Way maalii wali Sa'iid, way Sa'iiduma ibnu Jubeer silaan ajjeesuu baadhe, way Sa'iid ibnu Jubeer silaan ajjeesuu baadhe, Allah, Allah, Allah" jaa. Gizee garteetti qorafee suma baaraga, lafumaa utaala karaa kana cufatti: "Way silaan isa ajjeesuu baadhe, way silaan isa ajjeesuu baadhe." Akka gartee namticha gartee Saamiriyyi gartee warra Banii Israa'eliif dibicha tolchee, Nabiyullah Muusaan gartee isa abaaree, "Laa misaasa, laa misaasa" muduma ja'uu, Saamiriyyiin akkama baaragaa kute. Nabiyullah Muusaan abaaree jechuudha. Sa'iid ibnu Jubeer ajjeesuun, "Way silaan Sa'iid ibnu Jubeer ajjeesuu baadhe, way Sa'iid silaan ajjeesuu baadhe." Numa baaraka, hirriba keessaa ni utaala, karaa deemu ni baaraka. Sigalee "Narraa deebisa, ala Sa'iidiin narraa deebisa," uuu jaa. Baaraga jechuun odoo duniyaarra jiru. Hajjaaj duuba gartee maayyiiratti ni du'ee. Wayta du'aa Hajjaaj dhagayan ulamaa'een gurguddoon, Ibraahim ibnu Yaziid Annakha'iifaan, faraha gammachuu keessa baka boohe. Aalima guddaa Ibraahim ibnu Yaziid Annakha'iin, aalima guddaa, muhaddisa guddaa, Hajjaaj ibnu Yuusuf du'ee wayta dhaga'e, subhaanallah, taa'ee boo'e. Duuba gammachuu keessa boo'e. Uff, aboo kana Rabbi nurraa ajjeese jee. Hasanul Basriin sajada shukran, Rabbi galateeffachuuf wayta gartee duuti Hajjaaj du'e jaaniin sujuuda Rabbiif sujuude. Sigalee sujuuda Rabbiif sujuude. Xaawus ibnu Keeysaan wayta gartee Xaawusillee wayta dhaga'e, wayta du'a gartee Hajjaaj dhaga'e, faquxi'a daabira alqawmi alladhiina zalamuu jee, hundee warra gartee zaalimaa achi citte jee. Achi gammachuun gartee Sayid ibnu Jubeer jechuun aalima guddaa, nama ajaa'ibaati. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa jannata hanaa qananiisu. Duuba zulmiin ilmi namaa kun oofuu hanguma yerooti. Ilmi namaa kun wal zallamuun hanguma yerooti, gar tokkoon dhahitu jechuu zulmiin. Kanaafuu insha Allah waan ajaa'ibaati. Seenaa gartee akka malee ta Sayid ibnu Jubeer tun garaa nama nyaattu. Duba Rabbi subhaanahu wa ta'ala waan katabe sumarraan oolle, sirraan ooltu. Shahiidummaa garteen barbaada jee, ani shahiideen ta'uu fedhaa, manaamaanis arkee jira, Rabbiinis nu garsiise jee. Akkasitti harka Hajjaaj ibnu Yuusufitti shahiidee ta'ee Sayid ibnu Jubeer. Akkasii insha Allah. Baarakallahu fiikum. Yoo Rabbi jegaa insha Allah walitti deebinaa. Intarneetni tokkicha kana qofaa wayyaa, telefoonni tokkicha kana wayyaa kaan itti keenye waa takka humna hin qabu akka gartee wanni hin jenne. Insha Allah. Baarakallahu fiikum wa jazaakumullah khair jazaa. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Nagayatti insha Allah.